Guddaadha. وكان يتعاهد. Abbaan kiyya kun kan totto'atu ta'e jee. قنته. Jaartii ilma isaa tana. أي امرأة ولده. Jaartii ilma isaa tana. فيسألها. Isiila gaafata. عن بعلها. Jaarsa isiirraa. فتقول له. Duuba isaan jetti. نعم الرجل. Gurbaan waa dhiiraa. من الرجل. Gurbaarra jetti. لم يطع لنا فراشا. Firaasharrallee nuun ejjetu jetti. ولم يفتش لنا كنفا. Huccuullee nurraa banee nun laaluu jetti. منذ أتيناه. Eega isa dhufne. فلما طال ذلك عليه. Jechi isii kun ogguma isarra ture. ذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم nabiyyitti hime jan. فقال. Duuba nabiin rabbiin jan. ألقني به. Mucaa kee sun na fidii janiin jechuudha. فلقيته. Ittiin dhufee je. وعد ذلك. Eegasii. فقال. Duuba nabiin rabbiin jan. كيف تصوم؟ Meeqami soommantaa je. قلت كل يوم. Kullii guyyaatiin soommanaan jeeniya. قال. Duuba nabiin rabbiin je. وكيف تختم؟ Quraana akkami fitta? قلت كل ليلة. Kullii halkaniitiin jeeniya. وذكرنا وما سبق. Fakkaataa waan dabree akkasi dubbateya. وكان يقرأ. Duuba nabiin rabbii ka janin. وكان يقرأ. Fakkaana ee Abdullaahi ni ta'e yaqra'u kan qara'u. على بعض أهله. Inda baadiyaalii godhi. Garii warra isaa biratti. الصبح. Subu'a silaa halkan qara'u taa'u kana. الذي يقرأه. Halkan qara'u taa'u. يعرضه من النهار. Guyyaa fidatee qara'aa jan. ليكون أخف عليه Akka isarratti بالليل. halkan laafaa ta'uuf jecha. وإذا أراد Ammallee hogguudha أن fedhe. يتقوى. Jabaachuu. أفطر أياما. Guyyaa garii ni furaa jan. وأحصى. Hanga furu kana ni lakkaawaa jan. وصام مثلهن. Hangas takka ni soommana jan. كراهية. Ajlii jibbuutiif. أن يترك شيئا فارق عليه عليه النبي صلى الله عليه وسلم. Shay'irra nabiyyi farraqa sun lakkisuu jibbannaaf jechaaya. كل هذه الرواية. Ati riwaayaan tun cuftinuu. صحيحة. Sahihaa jan. معظمها. Irra guddaan isii. في الصحيحين. Bukhaarii Muslim keessa jirtiya. وقليل منها. Kina qalii waa xiqqoon isii irraa ta'e. في أحدهما. Tokko isaan lameen keessa jirtii jan. وعن أبي ربعي أنظلة بن ربيع السيدي الكاتب أحد كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tokko khattaabii rasuulaa kan ta'e. قال. Akka jee. لقيني أبو بكر رضي الله Abaa عنه. Bakriin na dhufee je. فقال. Duuba ni jee je. كيف أنت يا أنزلة؟ Yaa Anzalaati kaminaan jee je. قلت. Niin jeeniya. نافق أنزلة. Anzalaan munaafiqoomeen jeeniya. قال سبحان الله ما تقول. Subhaanallah kalimaa oggurifatan jani. Aboo rabbiin qulqullaa'e maaluma jettaa jeji. قلت. Niin jeeniya. نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuula biran ni taana. يذكرنا. Duuba ni gorsa. بالجنة والنار. Jannataa ibiddaani. كأن رأي العين. Akka waan ijaan agarruur bira fideeti. فإذا خرجنا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ogguudhan moo isa biraa baane. عافسنا الأزواج. Warra keenya taphachiifna. والأولاد. Ilmaan keenya taphachiifna. والديعات. Awruufa dalayna. نسينا كثيرا. Hedduu irraanfannaa tanaafin akkana jeeniya. قال أبو بكر رضي الله Abaa Bakri ni عنه jee. فوالله. Duuba rabbiin kakadhe. إنا لنلقى مثل هذا. Nutis waan akka kanaa numa qunnamnaa jeji. فانطلقت. Nasiinaa zaalikaa sun chiddeeffadhu. فانطلقت. Duuba ni yaane jee. أنا وأبو بكر. Naafi abbaan Bakrii. حتى دخلنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hanga rasuularra seennutti. فقلت. Duuba niin jeeniya. نافق أنزلت يا Anzalaa رسول munaafiqoomeen الله. jeeniya. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuli rabbiin jaaniya. وما ذاك؟ Maaliif kana jettaa naafaqa jala kadhu. قلت يا رسول Yaa ergamaa الله. rabbiitiin jeeniya. نكون عندك. Si biran ni taanaya. يذكرنا. Duubaatti nu gorsitaaya. بالنار والجنة. Jannataa ibiddaan. كأن رأي العين. Akka waan ijaan garruu nu bira fiddee. فإذا خرجنا من عندك. Haala akka waan ijaan garruu taaneen jechuu bar. Ogguudhan moo si biraa baane. عافسنا الأزواج. Warra keenya taphachiifna. والأولاد. Ilmaan keenya taphachiifna. والضيعات. Ooyiruu dalaynaa. نسينا كثيرا. Hedduu waan ati nuun jette irraanfannaan jeeniya. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergamaan rabbii duuba ni jaan. والذي نفسي بيده. Wallaahi rabbiin lubbuun too harka isaa jettuun kahadhe. أن لو تدومون. Annahu shaaniin. Law taduumuuna odoo dawaamtanii. على ما تكونون عندي. Akkana bira taatan sun irratti. وفي الذكر. Ammas Rabbi zakkaruu keessatti osoo dawaamtanii. أصافحتكم الملائكة. Maleekaan harka isin fuutii jan jechuudha. على فرشكم. Firaasha keessan irratti. وفي طرقكم. Karaa keessan keessatti ilaala. ولكن يا أنزلة. Ammoo kana haa jennu yaa Anzala. ساعة وساعة. Saasaa godhuu janiin jechuudha. ثلاث مرات. Oggu sadii. Sa'a takka ta'u irra taphachiiftu. Sa'a takka ta'u yeroo dalaytu. Sa'a takka tammaas Rabbii kee zakkartu jechuudha. Wal qixxeessi dhala lamaan. رواه مسلم. آية. قوله. Jechi. ربعي. Jechuudha. بكسر الراء. Akkasi karaanee. السيدي. Sayyidii jechuunis. بضم الهمزة وفتح السين وبعدها ياء مكسورة مشددة. Usayyidii akkas jennee karaanee jechuudha. وقوله. Jechi. عفسنا. Jechuudha. وبالعين والسين المهملتين. آية. أي عالجنا. Ni sabachiifnaa jechuudha. ولاعبنا. Haalajnaan ni shaakallaa jechuudha. Walaa abnaa ni taphachiifnaa jechuudha. الضيعات. Dayaa jechuun. المعايش. Ooyiruu jiraataniin jechuu jan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال. Ooyiruu bichaa miti yaa guyyannooma jiraataniin jechuudha. Dukkaanaas haa ta'u, ooyiruus haa ta'u, horii horsiisuu haa ta'u. Aya. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال بينما النبي صلى الله عليه وسلم osuma nabiyyiin يخطب gorsa jiruuti. إذ هو برجل Nama tokko arkee jan. قائم Kadhaabbatu. فسأل عنه. Eenyu jee gaafate. فقالوا Ni janiin. أبو إسرائيل. Bara Abuu Israa'ilii janiin. نذر Silata godhee أن jani. يقوم في الشمس. Aduu keessa dhaabbachuu. ولا يقعد. Tattaa'uu dhabuu. ولا يستزل. Gaaddiseeffachuu dhabuu. ولا يتكلم. Dubbachuu dhabuu. ويصوم. Akkasii wajjin soommanuu. فقال النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي ni jan. مروه. Ajajaadhaa jan. فليتكلم. Haa dubbatu. وليستظل. Haa gaaddiseeffatu. وليقعد. Haa gattaa'u. وليتم صومه. Soomana isaa guuttatuu jedhin jechuudha. رواه البخاري. Aayaa. باب المحافظة على الأعمال. Baaba kana dalagaa irratti fachuudhatti nuu dubbataniya. قال الله تعالى. Rabbiin oltee ni jaa. ألم يعني San dhiyaannee jaa. الذين آمنوا Orma amaneef. أن تخشع قلوبهم Qalbiin isaanii laafutti. لذكر الله Zikrii Rabbiitiif. وما نزل من الحق Haqarraa waan bu'eef. ولا يكونوا Ammallee ta'uu dhabutti hin dhiyaannee jaa. الذين أوتوا الكتاب Akka orma kitaaba kannamee من قبل asiin duraan فطال عليهم الأمد kazamanni irra dheeratee jaa. فقست قلوبهم. Qalbiin isaanii kan goggoydee. وقال تعالى. Rabbiin oltee ni jaa. وقفينا Deemsifne jaa. بعيسى ابن مريم. Iisaa ilma Maryam ergoowwan isaa duraa jalaan. وآتيناه الإنجيل. Kitaaba Injiil jan kannineefii jaa. وجعلنا في قلوب الذين Qalbii orma اتبعوه isatti isa jala deemee keessa goone jaa. رأفة Laafinaa. ورحمة Raamataan. ورهبانية ابتدعوها. Ammoo moloksummaa isaanumaa baafatee jechuudha. ما كتبناها Nuti عليهم waajiba irratti hin goone jaa. إلا ابتغاء رضوان Jaalala Rabbii الله barbaaduu malee. فما رعوها Duuba moloksumma sun waan eegganne jaa. حق رعايتها. Eeggatiinsa dhugaa. وقال تعالى. Rabbiin oltee ni jaa. ولا تكونوا Hin ta'inaa. كالتي نقضت Akka غزلها intaloo Jibriisii diiduu jaa. من بعد قوة Eega jabeessite. أنكاثا. Diiginsa diiduu akkas hin ta'inaa waan ammoo jammartan irra dawaamaadhaa jechuudha. وقال تعالى. Rabbiin oltee ni jaa. واعبد ربك. Rabbii waabud rabbaka Rabbii kee gabbariyya. حتى يأتيك اليقين. Hanga duuti si dhuftutti. وأما الحديث. Ammoo hadiisawwan. ومن حديث عائشة رضي الله عنها وكان أحب الدين إليه ما داوم صاحبه عليه. Akkana joofaadhaa. وقد سبق في الباب قبله. آية. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbii jaan. من نام عن حزبه. Maal jette? من نام عن Namni wirdii حزبه isaa irraa rafe. من الليل. Halkan irraa. أو عن شيء منه. Takkaa'uu shayii wirdii irraa taate irraa kan rafe. فقراه. Duuba wirdii sun qaree. ما بين صلاة الفجر. Subii fi وصلاة الظهر. zuhurii jidduutti. كتب له. Isaaf katabamaa jan. كأنما قراه من الليل. Akkuma nama halkan irraa qareetti jan. رواه مسلم. آية. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربنا جيجي. يا عبد الله. يا عبد الله. لا تقم مثل فلان. أكابلون تيني. كان يقوم الليل. أبلون سن الكن كرابة تي. فترك قيام الليل. دابة الكنين لكساتي كيسن تينان جيجي. متفق عليه. آية. وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي تان. إذا فاتته صلاة وقول صلاة نسخت من الليل الكن بوجع وكبر راخطو أو غيره وان برو راخطو صلى من النهار يا صلاة جت 12 ركعة ركعة لما لا خنو كندي غدي جچو. رواه مسلم. مسلم يودي سيا. باب الأمر بالمحافظة. أجرب الله.